Ajaa'iba bakka jettanii guggubattee dhumte keessootti nu gubde. Yoomillee dagannu kan nu seene gadi aduwween kana faa hojjette gammadee guyyaa dubbatamtu qabdi. Dukkanni kun nuuf himnaani ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Yoo xiqqeenya ta'ee kun qofti nuuf gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa maal koonsinita? Wallahi qalbiidhaa gubadhe naasa. Waan nu godhan argaa isaan fayyaata. Kana faamu jennee yaa nama dhagaa. Waan durtaa turreef kun ragaadhaaf gaa. Yoo yaadu yoo fankaa. Otoo achuun na dhibnaanee ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Baadhanni har'a keenyaan kana nu kalaasu. Ilaahin ol ta'ee jazaasii haa baasu. Yaa hawaasa koo bakka keenyaa damaasu. Yaa uummata gaarii anaa kee adamaasu. Bakka gumni kana rabboon nu haa kaasu. Farra ilmaan namaa kan hin qabne naasu. Rabbiin qodaraa isaatiin cabsee nurraa kaasu. Gargaaree ol nu haa baasu. Aduwwee nurra naansinee ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Wannu malli ta'ee kana qofaa miti. Baay'een ajjeefame abeechumatti warra jaan argee dhuffiti nutti akka itti ajjeefaman dhiiraa fi dubartii boollatu qotame guraman keessatti rasaasni roobee bakkuma tokkotti halkan miti guyyaa uummataa turatti daguugaa sanyii raawwatan irratti qorannee ragaa walitti warri jaan argee himnaane ati guutuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gara gaarrataa ergoo si taasifannaani adilii sarbamnee miidhaa qaama taasifannee baay'inni badii taanaani mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhufnee duraanii yoo dhageenyu gocha waan achitti ta'e warri buqqifamee dhufe maali ta'e baga lubbuun harka diinaa keessaa ba'ee saamamee yeroodhaaf rakkatus beele kanaa miti dubbii warra jinna gahe garii nama keenya kan taane ta'e. Dhiira meeqaa meeqaa bakkuma inni bu'e akkuma mana gabba'een fuudhanii dhabamsiifnaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Saba keenya malee kan biraan tuqamne deemnee bakka adda addaa yaafannee dhabne nuuf himaan baqattoonni argine gaafanne waan achitti ta'e raajii odeeffanne lubbuu keenyaaf ilmaan daa'ima baadhanne tola rabbii keessaan kunuu hafne manguddoof dargaggoo nama baay'ee dhabne bakki keessan hin beekamne du'aa fi jireenya isaanii. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoonni Facebook Hawwii Kadiir, har'a waan isin jaaladhuu fi hanga isin affeeree jira. Isinilleen waan affeeramtaniif galatoomaa, galatoomaa. Sagantaan amma xumuramee jira.